Fuuni egaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota keenya, akkuma isiniin jenne gaarraan tana koomedii takka qabannee isinii dhiyaannee jirra. Koomediin keenya illee akka reefuun tana akka reefu agartan san ta'a. Itti aansuun illee ammallee akkasumatti sagantaan keenya hedduudhaatti fufa. Keessummaa tokko isinii afeeru yaana, keessummaan keenya wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Obbo keessummaa, dafaa kara madarakaa harka daafi. Baga nagaan dhuftanii gama madaraka keenyaatti. Mee duraan dursuudhaan maqaan keessan eenyu isiniin jedhan? Maqaan kiyyaa obbo Dhidhiitaa jedhama. Obbo Dhidhiitaa, duuba maqaa kana haadhumaaf abbaa keetti sii baase? Maafi sababa isin na yaamtaniif barbaada. Wanni as si yaamnuuf maqaan kee obbo Dhidhiitaa siin jedhani. Obbo Dhidhiitaa naan jedhanii. Maal dhidhiitta laata? Jechuun gaa yeroo kana abbaan kiyyaa fi haati kiyya ittuma laalanii naa baasan. Maqaa kana abbumaa fi haadhaan laalee sii baasee jechuudha. Ee. Dhidhiitaadha. Dhidhiitaadha jedhama. Obbo Dhidhiitaa jedhamte jechuudha. Mee egaa obbo Dhidhiitaa, gaaffii takkaan si gaafachuu fedha. Dhidhiitaa keenya egaa eega maqaan kee Dhidhiitaa ta'eefu, ati duuba erga maatiin kee maqaa kana sii baasanii guddatte booda nama dhidhiittee ni beektaa? Dhidhiitee jira, ajaa'ibatti dhidhiitee jira, gadi qabeetuman dhidhiite. Duuba obbo Dhidhiitaa keenya, erga gartee kan nama kana qaqqabdeetuma nama dhidhiittufu, namni ati dhidhiittu kun nama wal loltuun immoo nama akkami qoyi, nama akkam dhidhiituu dandeessa mee ati? Nama dhidhiitu bas hunda, walumaa galatti nama dhidhiitamuu fedhe hunda ni dhidhiita, gadi qabeetuman dhidhiita. Ahaa. Akkas taanaan maatiin kee maqaa kana gartee laalaniituma sii baasani. Boo, as jirtaati. Maal taate, saahiba kiyya? Aboo, hin hafeerra. Ati nama maqaan isaa Dhidhiitaa jedhamu ni beektaa? Kami dhidhiitaan? Aboo, ka maqaan isaa Dhidhiitaa jedhamu tokko haa. Maal dalaga? Bas hunda, walumaa galatti nama dhidhiitamuu fedhe hunda ni dhidhiita, gadi qabeetuman dhidhiita. Aboo, kanuma qaqqabee nama dhidhiitu tokko haa. Aboo, ka nu nama dhidhiitu hin beeknu, ka yoo nu nama dhidhiinne malee. Atis moo?